Ashama ilmaan Oromoo harka fuunee akkam nageenyi badhaadhaa isiniin jedha. Har'a waa takka na fide wanta FBE gubbaa deemartu na fide badee turellee amma isinii deebi'aa isiniin jedha. Amma baddifatee hawarra jettanii fi waan FBE gubbaatti jirutti adeemu amma warra nama arrabsitan keessattuu warra Oromoo taatanii Oromoo arrabsitan warra Daawud Ibsaa arrabsitan warra Abiyyiin arrabsitan warra Lammaa arrabsitan warra Jawaariin arrabsitan jarri kun Oromoodha. Gaafa Abiyyi arrabsitu Oromoo taate eenyu arrabsiti? Uflaal ufuma kanke arrabsaarta malee nama biraa arrabsaan jirtu. Diina walikol ufikol fisiisuu ta'arti malee bu'aan biraan jirtu. Dhugaa isiniin jedhaan. Gaafa wal arrabsini gaafa wal qeen gaafa gandummaa walitti iyyinee wal nyaanne tokkummaan teena inuu jirtu jette jarruu dura Oromoon biyya digdi malee biyya ni ijaartu jette wanta biyya keessa deemaarullee jaarsota biyyaati jira beektoota jira hayyuu hedduu qabna ni araaramna nuti Oromoon ni araaramna eessallee waliif fin foon kennatu tokko hidda kennatu tokko kanaafu wal arrabsuun illee nu barbaachisu wanta jiru yaada bareedaa walii barreessu arraba isni jecha bareedaa walitti himu ati karaa kanarra jirtu karaa kana deebi jecha bareedaa afaan bareedaa walii barreessu akkoomintii gaarii walii kennu kanatu nu baasa gaafa wal arrabsini gaafa wal jibbine tokkummaan kennan jiru dur yeroo arrabsaa bayaan viidiyoon kana dura waggaa 5 dur waggaa shambarana waggaa 4 barana waggaa 3 barana yeroo arrabsaa ture Amaara Tigree kanniin Oromoo irra duuleen beeku na beektan isinu ana Oromoo irra duuleen beeku Oromoo illee arrabseen beeku gaafa Oromoon tokko du'u obboleessi konarraa du'e na fakkaata dhugaa isiniin jedha imimmaan gabboo maal kaachii du'e sun dhiiga kiyya kaa gaafa haala malee Oromoon tokko du'u nattiin tolu nan gammachiisu nuti seera qabna nuti safuu beekna gaafa FBE gubbabbaanee akkanaa ebaloo akkanaa Abiyyi akkanaa Jawaar akkanaa Daawud Ibsaa akkanaa gaafa akkana jennee wal arrabsinu diinni mee gubbama kana taa'ee nu laala hamma nu geennu jechuudha nu jibba gaafa walii qabne eenyu nu haa jaalatuuf ormi nu haa jaalatuufi gaafa nu arrabsini warra waliif kabajaan qabne jedhan nutu salphata kabiraati miti ka salphatu nu biyya bulchuu dandeenu ormillee nu hedatu boruuf egereefillee nu hedatu jarri kun badiilleen qaban wantarra wal lolan abbaa gadaatu jira seeratu jira seeraan araaraman waan borra wal araaramnu farra gubbaa kana diinaaf bakka hoo kennini diinni akka nutti kolfufoo bakka laanneef numa kolfaa jiraatan dhugaa isiniin jedhaan kana dur gaafuma takka urgadhalee hammana gaye Oromoo ta'uu kootti saalfadheen beeku garuu amma Facebookii yoo seen Facebookiin kana dura waa hedduuf nu fayyadee jira amma Facebookii yoo seen dhugaa na jibbisiisaayyuu arrabuma keen kun kaan arrabsa nuti tokko Oromoon tokko maaf tokkummaa jenna asirrattuu walii galuu qabna dhugaa isiniin jedha yoon balleessellee dhiifama naa godhaan isinii olillee beeku isintu beeka garuu wal arrabsinu wal qusannu isiniin jechuu barbaada haa wal qusannu eenyuunillee akka haga dandeettan hamma dandeettanii walaa kabajinu yeroo akkoomintii walii kenninu yeroo namni wayii nama gaafa waa Oromootiif dubbadha jedhee ka'e nama san yaada gaariin deeggaru gaafa namni sun badaa dubbateellee haboo ati karaa kanarra jirtu karaa kana qajeele duuba kanaa ol wanti nu dubbannu hin jiru waan nagaa walii barreessinu isiniin jedha dhugaa isiniin jedha yoon balleessellee dhiifama guddaa naa godhaati haalli ammarra jiru eessallee nu geessu wal nyaataa jira wal jibbaa jira wal jibbuun gaarii miti walaa kabajnu walaa jaalannu isin jaaladha ilmaan Oromoo yoon balleesse dhiifama naa godhaa nagaa waan ta'a.